Gamoon tokko tokko dhagaa qofaan hin ijaaramu. Amantiidhaan ijaaramu, kadhannaadhaan ijaaramu, hirmaannaa ummataatii fi amantootaatiin ijaaramu. Handhuura magaalaa guddittii biyya keenyaatti gamoon waldaa Adventistii guyyaa torbaffaa Yuuniyeen Mishinii Bahaa Itoophiyaa kan baay'ee ammayyaa ta'ee fi tajaajila garaagaraa kennu darbii 18 ijaaramaa jira. Gamoon kun yeroo xumuramu hawaasa keenyaaf amantoota keenyaafis tajaajila damdameessa kenna. Sanaan olittis dhaloota hundumaaf waa'ee wangeela bara baraa fi waa'ee ergaa yeroo xumuraaf dhuga baatuu hin sochoone ta'ee dhaabbata. Isinoo mul'ata guddaa kana keessatti ashaaraa keessan katabdaniittu laata. Sagaleen Waaqayyoo kennaa isiniif kennamaa jedha. Har'a kenninee fudhachuudhaan akka eebba hirmaannuuf waldaan kiristaanaa balbala bantee jirti. Bitootessa 12-13 bara 2018 galgala sa'a 12 irraa eegalee sadarkaa biyyoolessaatti sagantaa maallaqa ijaarsaaf walitti qabutu geggeeffama. Karaa Hoop Chaanaal Itiyoophiyaatiin immoo tamsaasi kallattii mijaa'eera. Kottaa walii wajjin mana Waaqayyoo ijaarraa. Odeeffannoo dabalataaf Duwwaa 911 13 72 22 yookaan Duwwaa 953 97 77 heloo yoo jettan odeeffannoo dabalataa argattu. Koree ijaarsaa fi walitti qabiinsa maallaqa Yuuniyeen Mishinii.